Group akeekkachiise. Dhaddachi qorannoo duraa immoo Iskindir Nagaa irratti eegaleera, gabaasa qabna. Lagni Awaash qonnaan bultootatti garagalu. Booti irratti galle waan qabnuti achuma irratti guyyaa har'a guyyaa sadaffaadha midhaan oduu bakka dhiboodan hin argatin. Walaleessaa gameessa wallee Haacaaluu duuba jiru. Haacaaluun nama sirni sirraa bareedu, nama sirbi sirraa bareedu, nama tolli sirraa bareedu, nama lolli sirraa bareedu. Sirni gadaa yeroo jalqabaaf sadarkaa PhD'n eegaluu fi dhimmoota kaanis qixeeffanneerra, ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Lagni Awaash guutee aanota godinoota Shawaa Kibba Lixaa fi Shawaa Lixaa keessa jiran irra miidhaa geessisuu jiraattonni himan. Lagichi kana durallee ganna ganna keessa badii geessisa. Godina Shawaa Lixaa aanaa Ejeree ganda Dhiibuu jedhamurraa jiraattonni dubbisne lolaa lagni Awaash guutee gandichatti dambali'een qe'ee isaanii gadhiisanii amma bakka qubannaa jiraachuu dubbatu. Maal hafnettanii balaa jira nutti fide waan bara kana waan dhiibu. Ijoollee kan na bira jiran dhiira tokkoo fi dubara sadii. Manuma jirra halkan sa'aatii 3 walakkaatti dhoosee nurra garagale. Ana abbaa warraa kiyyeen dhukkubaa ija dhukkubaa. Eddatti daa'imumti natti mirmattee manuma keessatti girgiddaa uranii dagalee irraan muka gurgurtanii akkasumatti achirratti gallee booti irratti galle. Waan qabnus achuma irratti guyyaa har'a guyyaa sadaffaadha midhaan oduu bakka dhiboodan hin argatin. Akkasitti lafa gahaatitti nu beekan kun immoo karumarra jiru. Innetuma keessaa baane lubbuu teenya. Bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaa Waaqumaa battala balaan sun mudateerraa eegalee lubbuu namaa baraaruuf hojii hojjetamaa tureen milkoofneerraa jedhu. Bidiruu bakka adda addaarraa ergifatameen namoota baraaraa jiraachuu fi qabeenya uummatarra miidhaa ga'u xiqqeessuufis hojjechaa jirra jechuun BBCtti himan. Hojiin hojjetame calqaba irratti lubbuu namaa baraaruudha. Kanaaf miidhaan akka irra qaqqabne motora yookiin bidiruu lama kan federaalaa kan jiru ture isaan itti fayyadamuudhaan guutumaan guutuutti lubbuun namaa baraaramee jira. Itti qabeenya horiin du'ellee jiraachuu baate qabeenyi mana keessaa midhaan manatti duraan qopheeffatanii lafti qotatanii kana irratti miidhaan bishaan sanaan qaqqabee jira. Abbaa warraa naannoo 526 isaan kan irratti balaanni kun akkaataa nuti yaadne oliin guutee jira jechaadha. Maatii isaanii dabalateeti kun kan ta'e. Naannoo sanatti gargaarsi barbaachisaa ta'e godhamaadha kan jiru. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa bara 2013tti sirna gadaa kan hambaa UNESCO ta'uun galmaa'e sadarkaa digirii sadaffaa yookiin PhD'n barsiisuu jalqabuu fi waggaa duraa sirna gadaa kana yuunivarsiitichi sadarkaa digirii lammaffaan barsiisuu eegalee ture. Daayirektarri Inistituutii Qorannoo Sirna Gadaa fi Aadaa Yuunivarsiitichaa obbo Ayyalaa Kabbadaa Rooba kaarikulamiin qophaa'ee seeneetiin ragga'uu qofatu hafe jechuun immoo sadarkaa digirii sadaffaatti yeroo kennamu kun kan jalqabaadha kan jedhan qondaalichi faayidaa inni qabu ibsu. Yuunivarsiitiin seeneetii dhiyeessee appuuf godha, erga seeneetiin mirkaneessee ergasii boordii fi qaama olaanaa dhimma kana laallatu erga beeksifamee booda fulbaana yookiin ji'a isa booddeetiif fufnee PhD in Gadaa and Governance Studies jennee jalqabna jechuudha. Okay, great. Qorannoo kana gaggeessuuf bakkichi bakka mijataadha. Durii namoota biyya alaatiin namoota bakka biraatii dhufanii aadaa kanallee baay'ee keessa hin beekne hojjetamaa ture. Amma garuu asitti banamuun isaati namuma keenyaan Oromoodhumaan uummatuma aadaa kana maddisiiseen irratti waan hojjetamuu fi qorannoo fi qo'annoon jirus kan lafa qabatee fi amansiisaa bifa ta'een waan deeggaramu waan ta'eef baay'ee carraa guddaadha. Dhaggeeffattoota keenya oduuwwan gaggabaaboo isin biraan ga'a. Ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaa booda hokkara naannoo Oromiyaatti dhalateen kanneen haleellaan nurra ga'e jedhan ammallee doorsisni nurra ga'aa jira jechuun ibsuu isaanii Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa ibse. Koomishinichi miidhaa waliigalaa ga'e osoo qorachaa jiruuti dhimma kana kan odeeffate. Guyyaa tokkotti qorannoo taasifameen namoonni 1038 vaayirasichi yeroo irratti argamu 13 immoo du'uu ministeerri fayyaa Itoophiyaa ibse. Tibbana qorannoonis hammi namoota qabamanis haalaan dabale. Walaayittaatti humnoonni nageenyaa mormitoota irratti tarkaanfii humnaa ol fudhachuu akka dhaaban ajjecha raawwate akka qoratamu akkasumas kanneen lubbuun isaanii darbeef mootummaan akka beenyaa kanfalu gareen mirga namoomaaf falmu Amnesty International ibsa har'a baaseen gaafateera. Caffeen Oromiyaa gaazexaan Riippoortar Roobii darbee obbo Lammaa Magarsaa naannoo Oromiyaa bakka bu'uun miseensa mana maree federeeshinii turan irraa baafamaniiru jedhee inni gabaasee dogoggora jechuun akka sirreeffama taasisu gaafate. Gaazexichi qondaaltota lama biroo torban darbee badhaadhina irraa ittifamanis durumaa miseensa mana maree federeeshinii miti jedheera. Naannoo kibbaa godina Shakkaa aanaa Yakki keessatti gaaffii godina taana jedhu walqabatee daandileen aanichaa bakkeewwan kaan waliin walitti fidan cufamuu akkasumas dhaabbileen garaagaraa tajaajila kennaa kan jira jiraattonni himan. Qondaalli nageenyaa naannichaa dubbisne hidhattootatu kana godhaa jira jechuun himataniiru. Oduu biraattan darba erga Addawaawiin baqee booda gara Edda Addawaawiin diigamee booda gara paartii badhaadhinaa haaraa hundeeffameetti makamuu kan hin barbaannee fi waltajjii siyaasa biyyattii keessatti dhiibbaa olaanaa qabaachaa kan ture TPLF mootummaa federaalaa waliin waldhabdee keessa tureera. Muddamni kun immoo naannichi addatti filannoo gaggeessuuf sochii eegaluu isaa walqabatee cimeera. Waldhabdeen mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay dhaaba naannoo Tigraay bulchu lolatti adeemuu mala jechuun gareen Crisis Group akeekkachiiseera. Qorannoo dhaabbatichi har'a baaseen ministeerri muummee Abiy akkasumas qondaaltonni Tigraay mariitti akka deebi'an akkasumas pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa akka jaarsummaan dhimma kana hiikan yaada dhiyeesseera. Firaafoolii Dhugaasaa gabaasa qabdi. Haala yeroo Itoophiyaa keessattuu waldhabdee mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay jidduu jiru irratti xiyyeeffachuun dhaabbanni International Crisis Group xiinxala fuula 14 baaseen naannoo Oromiyaatti nageenyi dhabamuunii fi waldhabdeen mootummaa federaalaa fi kan naannoo Tigraay jidduutti argamu haala mariitiin hiikamuu qabaataa jedheera. Kun ta'uu yoo baate garuu ce'umsi siyaasaa abdiin irra kaa'amee ture gufuun mudachuu danda'a jechuun yaaddoo isaa ibseera. Nageenyi dhabamuun magaalota Oromiyaatti dhiyeenyatti mul'atan ce'umsa biyyattiin eegaltee balaarra buusuu dhimma danda'udha jedha dhaabbanni kun. Hayyoonni naannoo Tigraay mirga ofiin of bulchuu naannoo keenyatti filannoo gaggeessuuf nu dandeessa ejjennoo jedhu qabaachuun mootummaan federaalaa gama isaatiin ammoo kan akka hin eeyyamne ibsuun waldiddaan uumamuu ibseera. Haa ta'u malee akka dhaabbata kanaatti ejjennoon qaamolee lamaanuu qabaatan kan baasu miti jedha. Qaamoleen lamaanuu qarqara allayyaatti adeemaa jiru kan jedhe dhaabbatichi waljibbuu fi waldiddaan paartii badhaadhinaa fi TPLF jidduu jiru egeree biyyattii kan dukkaneessudha jedheera. Gabaasni kun filannoo wal qabatee yaaliin aangaa'onni Tigraay irraa buufachuuf taasisaa turan balaafamaa erga jedheen booda ministeerri muummee Abiyyis hoogganaa biyyaa fi badhaafamaa Noobeelii nagaa waan ta'aniif irra caalaa kaka'umsa fudhatanii haasaa araaraa isaanii gara hojiitti akka hiikaniif gaafateera. Waldhabdee mootummaa jidduugalaa fi TPLF jidduu jiru laaffisuuf gareen jaarsummaa waxabajjii keessa kan eegalee ture ta'us ejjennoo cimaa qaamoleen lamaan qabaataniin jaarsummaa kana gara qaama olaanootti dabarsuun barbaachisuun hin oolle jedha. Haa ta'u malee qaamolee lamaan ejjennoo cimaa qabaatanii jiran kanneen gara daandii walakkaatti deebisuuf salphaa akka hin taane ni eegamaa jedheera. Pirezidaantiin paartii Baaldaraas Dimookiraasii dhugaaf kan ta'e Iskandar Naggaarratti guyyaa har'aa dhaddachi qorannoo duraa eegaleera. Miidiyaaleen biyya keessaa akka gabaasanitti dhaddacha har'aa ragaawwan abbaa langee kan dhaga'aman yoo ta'u, ragaalee biroo dhaga'uuf immoo waxabajjii bultii 12f beellama qabateera. Obbo Iskandar dheengadda mana murtiin dhiyaadhu jedhanii turan. Gama kaaniin miseensa koree hojii raawwachiiftuu Koongiresii Federaalistii Oromoo kan ta'an obbo Dajanee Xaafaarratti manni murtii guyyoota dabalataa 10 poolisiin dhimma isaan itti qoratu eeyyameera. Kana dura koronaa vaayirasiin qabamuu isaanii kan ibsame qondaalli kun guyyaa har'aa dhaddachaa kan dhiyaatan yoo ta'u fayyaan isaanii sadarkaa gaarii irra argama jedhaniiru. Abukaatonni dhimmi wabii gaafatan waan irra geeru abukaatoo isaanii obbo Dajanee Fiqaaduu gaafadheera. Dhimma mirga wabii hin eegamu waan jedhu irratti mirga wabii wal qabatee gaaffii dhiyaateef ajajuma kamiyyuu mirgi wabii hin eegamaaf hin eegamuu fi konsiderii hin goone akkumatti dhiiseeti yeroo beellama guyyaa 10 galmeen qorannaa akka dhiyaatuuf guyyaa 10 kenneera jechuudhaan beellama kenne. Gaaffiin wabii gaazexeessaan OMN Guyyoo Waariyoo gaafate immoo manni murtii kuffiseera. Abukaatoon isaa obbo Kadir Buulloo akka BBCtti himanitti guyyoonni dabalataa poolisiin dhimma guyyoo ragaatti sassaabu eeyyamameeraaf. Akka manni murtii qoratetti poolisii ragaa qorannoof akka yeroon akkas barbaachisu manni murtii waan amaneef guyyaa 10 kenneefii jira jedheetti ajaja kennaadha. Kanaaf dhimmi wabii kufeera jechuudha. Kufii hin fudhanne kuffiseeti akkaataan poolisiin gaafateen guyyaa 14 gaafatanii turani guyyaa 10 qofa kenneefi poolisii manni murtii. Gaafa kibxataa dhaddacha irratti kan dhiyaate ture guyyoon ragaa sobaa bahinaan jedhan jedhee dubbate jechuun abukaatoon isaa dubbachuun isaanii ni yaadatama. Xumurarra geenyeerraa artiist Hacaaluu Hundeessaa ji'aaf torban muraasa dura ture magaalaa Finfinneetti kan ajjeefame. Namni Hacaaluun mana hidhaa seenuu isaa duran beeka jedhuu fi walleewwan isaa keessaa qooda qabummoo Simee Tufaadha. Simee Tufaan wantoota Hacaaluu adda taasisan gaafadheera. Simeen walaloowwan garaagaraa kan Adwaa dabalatee Hacaaluuf barreesseera. Hacaaluunis dhimma walaleessaa kana irra deddeebiin yeroo dubbatu dhaga'ama. Hojiiwwan Hacaaluu irratti turtiin taasisne kunuuti. Waa'ee qabsoo Oromoo, seenessa qabsoo Oromoo, seenaa qabsoo Oromoo fi fuulleffannaa qabsoon Oromoo gara fuulduraatti itti deemu irratti yaadamee dalagama. Walaloonsaa yeroo walaloo barreessuuf waliin keenya yaada kana akkamitti ibsina jenneetu yaada dachaadhaan namuu gara fedhetti akka hiikkatu goonee itti dadhabnee barreessaa turre dhugaa dubbachuu fi an kan yaadadhu sirboota Hacaaluu keessaa kanumti jaalala qofaaf inni sirbe ani yaadadhu. Weellisoota kaanirraa wanti adda isa godhu maali? Wanta hubatte yoo jiraate? Hacaaluun waan jedhe nama godhuudha. Hacaaluun nama sirni sirraa bareedu, nama sirbi sirraa bareedu, nama tolli sirraa bareedu, nama lolli sirraa bareedu, nama waan hunduurraa miidhaguudha, nama waan sirbi sana gochatti jijjiiruudha. Hacaaluun namuma sirbeetuma dhiisu miti. Sirba isaa sana sirnatti nama jijjiiruu danda'uudha. Humna akkanaatu qaba. Sirba sirnatti jijjiiranaan jette maal jechuu keeti? Fakkeenyaaf gabaa galtuun gaggeessan hin dhaggeeffatu malee namaa gamtus hin dheessanii wareegamu malee jedhee sirbeen hin dheessine bar. Itoo biyya keessatti diina rasaasa addatti qabu duukaa dhaabatee waan qabsoon gaafatu godha. Sirba sirnatti jijjiira jechuun kiyya kana. Akkana jedhee sirbee qofan dheessine hin sirneessa, waan sirbe sana sirneessa, waan jedhe sana godha jechuudha. Walleewwan isaa keessaa kanneen qabsoof sirbee sanatu mul'ata akka kiyyatti waan akkasii hubattaati. Isumatu kan dhalateef qabsoof dhalate mucaa wanti inni irratti xiyyeeffatu yeroo hunda yoo akkana ta'e wayya kan inni jedhu qabsoo Oromoo irratti, seenaa Oromoo irratti, albeemota gara fuulduraatti hojjetu hanga har'aa qabsootti jirraati. Kaleessa qabsoo mirga diinaan sarbamne gara fuulduraatti deeffachuudhaan qeerroodhaan deebi'aa jira. Kanaafis hin deebi'a. Kana boodammoo seenaa hatame deebisnee saba keenyarraa seenaa haalame deebisna jedhee Adwaa irratti waan Oromoon hojjetaa ture kana qaroomina kushii as waan Oromoon gochaa ture kan immoo seenaan isaa sun saamame deebisnee irratti qorannoo gaggeessinee hojjenna jedhee sagantaa bal'aa otoo qabuutu Hacaaluu wareegame. Kana agarsiiftuu kan inni lafa sii kaa'u yeroo darbe riqicha maqaadhaa riqicha Adwaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa dabseef lafti seenaan jijjiiru eenyu akka sarracee Xaaliyaaniin kure, eenyu buuphaan guutumee akka biyya gurgure, eenyu isarracee akka Maqalee dhaqe, eenyu garaaf guutumee akka karaarraa maqe riqicha ragaa waama riqicha Adwaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa dabse lafti seenaan jijjiiru kan jedhu sun Adwaa irratti gootonni Oromoo waan godhan Finfinnee jira gardi deeman immoo gara kaabaati eenyutu kaabaa dhufee Finfinneetti akkana ce'e Oromoodhuma jiddugalaa fi naannoo Oromiyaa hundarraa walitti dhufeetu karaa sana ba'ee akka qabsoo Adwaa sana Xaaliyaanii harka kennachiise kan ibsu sana akkaataa kanaatiin hojjetaa turre walaloo kanas barreesseen biyya kanaa itti ergee Hacaaluun hojjetaa ture. Kanarratti qorannoo gootummaa Oromoo mul'isan kan diinni nu saame sana deebisuudhaaf qabsaa'aa jira. Mirga keenya qeerroo faana deeffannaa, qabsoo keenyas immoo seenaadhaan deeffanna jennee seenaa qabsoo keenyaas qabsoodhaan deeffanna jedhee Hacaaluun sagantaa guddaa qaba Oromoodhaaf. Itoo kana yaaduu kufe. Simee Tufaa ture kan dhageenya dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya xumuramee ammayyuu taanan ture halkan gaarii.